Si maal godhatta maal? Maal godhatta? Os maal godhatta? Maal godhatta? Maal godhatta? Dhalaadhaa barate. Si laqaaqiti wallaahi. Hayya ni fidda moomiti. Ni fidda moomiti. Hin fidu abraa. Ni fidda moomiti. Hin fidu na jini. Ni fiddaa miti. Ni fiddaa miti. Ni fiddaa miti. Haqni biinitis ni baha, haqa sheekattu ba'u deema, haqa biinittu ba'u deema, haqa ilmoo tiyyaattu ba'u deema. Yaa Rabbi waliin dha'i, yaa Rabbi kiyya, Rabbi waliin haa dha'u Biiftuu fi Abrahaam. Du'aa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkami nagaa qabdanii jirtanii jajjabaattanii isiniin jecha alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah alhamdulillah. Rabbiin waliin dha'ee idduu mana naa dha'uuf deema fakkaataa mee du'aa'iin teessanis hedduu takka qeebalamte obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Du'aa'ii teessaniin na bira dhaabbadhaa. Yaa Rabbii kiyya Biiftumaa fi Abraahim waliin dha'i ja'aadhaa du'aa'ii itti naa godhaa yaa boo. Dhugaan ni qal'atti malee hin cittu. Haqni kiyya bahuuf deema fakkaata. Ishaa Allah Rabbiin haqa naa haa baasu. Haqni miskiinaa silaafis lafatti hin hafu. Haqni biinitis ni baha. Haqa sheekattu bahu deema. Haqa biinittu bahu deema. Haqa ilmoo tiyyaattu bahu deema. Yaa Rabbi waliin dha'i. Yaa Rabbii kiyya Rabbi waliin haa dha'u Biiftuu fi Abraahim. Du'aa'ii naa godhaa. Du'aa'iin teessan hedduu takka na gargaarti du'aa'uma teessanii fi boo'icha kiyyaa kunoo amma walitti garagalanii jiran isaan wal kaasanii jiran yaa Rabbii kiyya waliin dha'i idduu mala naa dha'i. Haaliqni waliin dha'ee idduu mala naa haa dha'u waan biraa waan hin cunqabu. Isaan lameen wal dhooynan ani idduu mala naa dha'a haaliqni. Isaan maramee walitti gara galchinaan Rabbiin kiyya. Rabbi walitti gara haa galchu. Qalbii waa taatullee keessatti xiqqoo ni beekala. Dide gaa. Wajjiin ajjeesuu didee jira inni Bilaal. Akka ishiin godhi jetteen godhuu didee jira. Fidii bakka keessee jiruttiin jira. Fuutee manatti illee hin galchine ishiin garuu bakka awwaaltetti awwaaltee daaboo fuute ittiin daaboo ishii haa dhoorgu. Daaboo maali miti sheexaana ishiidhaa kana waraabessi jalaa fixuun oolu nyaatee waraabessi jalaa fixu inshaallah. Harkaa nyaadhamuun ooltu ishii. Inshaallah rabbumaattu itti qajeelchee harkaa nyaata. Haaliin waan dadhabeen qabu harkaa dhaa sheexaana ishiin deemtuun kana inshaallah. Ishitti garagalchaa. Ishitti garagalchee tanumaa kunoo. Tanumaa isaan lamaan wal afaan garagalchee moo kabre. Hogga isaan lamaan wal seenan an. Idduu tanaan inshaallah rabbiin kheyrii naa godhuu danda'a. Waa hunda ilmoo tiyyas idduu tanaan naa baasuu danda'a. Inshaallah biinin maraate sunis numa fayyaa. Sheekninis numa bayaa. Ani idduu tanaa mala dhawachuun qaba jechuudha. Hogga isaan wal seenan ani idduu tanaa mala dhawachuun qaba. Rabbi mala naa dhawu. Miskiinninis gaa rabbuma qaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin yaa rabbii kiyya ati waan dadhabde hin qabdu. Namni sirratti sabbare kunoo. Wallaahi rabbuma kiyyatti sabrii godhee. Alhamdulillah waa hundaa yaa rabbi na gargaari. Sumaan natti fidee jeetumaan rabbuma kiyyatti boo'utti jira. Namallee tuqutti hin jiru. Waa hundi wama rabbi biraa taatee jeetuma. Rabbiin kunoo garagalchee isaanuma lamaan ishii isas dhamaaftee kunoo maraachitee akkatti ooftu maraatuma sanuu ishitti garagalchee qaaliin dhiga. Maraatan itti garagalee jira amma ishumattu. Keessatti eegamee ilmoo namaa tana galchii. Galchi bakka keessee fidinan galchaa jiruttiin jira. An ilmootii jajuu baatus wallaalus yoonuma akka ishiin hin miine irraa naa dhorgee waan alhamdulillah. Wanni agasii ol hafeen jiru an. Ilmoon tiyya naguma naa qabaannanu. Yoo gaara geessitee qabbana tana keessatti na jalaa azzabdee na jalaa tumtee dhagaa irratti guursiftee akka amma dura isa goosifte san. Akkasillee goosisuufi silaa ishiin hin mijjaanne kuno rabbiin rabbii abbaa miskiinatu bira naa dhaabbate Bilaal kiyya bira. Rabbiin asuma garagalchee isumaa ishitti kaase jechuudha haaliin waan dadhabe qabu. Tanaafuu isin du'aa'ii naa godha uummata Oromoo bal'aa du'aa'iin teessan hedduu takka waa hundarraa kun olaal. Hogganan rakkadhee rakkadhee goda seenu dhabe numan furama obboleeyyan kiyya amma haran walii deemuu wallaale obboleeyyan kiyya kunoo biinillee mucaa san harkaa is bahe. Mee akkamin godhaa? Anaa kanaa maraatee goda keessa fiigu. Mucaa san biratti dhiiseten goda keessa kana barbaada fiiga. Kana ganda namaa kaayatiin harka gubatee hunu harka harkinis jiruun qabu. Anaa laal rakkattee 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 akka taatu dhabde rabbiin kiyya na furuudhaaf. Isaan lamaan wal afaan naa kaaya jechuudha. Haaliin waan dadhabe hin qabu. Rabbiin idduma tanaa Bilaal kiyya naa baasuu du'aa'ii naa godhaadha. Sheekallee rabbi haa baasuu biinillee. Numa qabna ammallee ishaa Allah akkam goona bahee ammas mucaa harkaa bahee shaararra jira. Akki goonu hin jiru. Jala deemeetuman isallee qabeetuman ofirraa mana kanatti galcha. Mana kanatti galcheetuman ofirraa sheekatti baasee mana kanatti wal'aanaa mee du'aa'ii naa godhaa waa hundaa'uu rabbi naa laaffisu. Waa hunda rabbumaan namaa laaffisa. Mana mucaa saniis mucaa harkaa bahee jira. Mucaan nama tokko nama hin qabnu, namnis kunoo kan nutti dhiyaatu hin jiru. Inshaallaa rabbuma qabna nuti hunduunuu. Mucaa sanuu rabbumaan naa laaffisee isaa fi miyyoo hunoo Faaxumaa jaan san rabbiin kiyya naa dirmachiise, isaan na gargaaru jiranii. Rabbi jazaa kafaluu fi inshaa Allah jazaa rabbiin kafalaa fi uummata Oromoo hunda wallaahi ka du'aa'ii teessanii na bira dhaabbatu jirtanii fi ka bakka jirtanii na wajji boo'u jirtan hunda jazaan teessan jannatan isiniin jaa. Obboleeyyan kiyya, rabbi na haa gammachiisu, na gammachiise isinillee haa gammachiisu. Gammachuun tiyya gammachuu teessanii. Obboleeyyan kiyya, du'aa'ii naa godhaadha. Inshaa Allah rabbii mucaa keessii baasee, biinillee fayyisee, sheekallee baasee, yeroo gabaabduu keessatti biyya teetitti si haa galchuu jaadha. Du'aa'ii naa godhaa. Namni ammaan tana rabbiin biiftuu Abrahaamitti gara galchinaan malli iddoo tanaan naanii dhufanatti fakkaata. Hoggan akkatti ilaalee yoo inni itti garagalee ifillee beekuu yoo baate ifnuma beekuuf ta'a inshaallahi. Garuu namuma naa qabee manatti naa galchee naa wal'aanu dhaba malee innilleeni silaa of beeketuma biiftuu tanaa waan ishiin dalayde san guutuu irraa dalaguu taa'a. Garuu san hunda waan itti dandeettii hin qabneef, waan kophaa tiyya taateef, waan rabbiin godhu malee hin taatu. Rabbumti yoo naa dirmatee, akkuma kunoo rabbiin amma ishitti garagalche kanatti kaaliqumtoo itti garagalche malee, ani isallee nin barbaada jeellee ifi wanni hin jiru fi fuuta biraatu yaanni ka biraatu mataa kiyya gara na galchee jira. Rabbiin ilmuma teeti fi biinii fayyisee sheeka hidhaa baasu jaa du'aa naa godha. Anta isaanii rabbi isaanuma waliin haa dhahu. Isaan waliin dhahee idduu mala naa dhahu jeetiin jiraan. Du'aa umatti godhaa, rabbiin walitti kaase. Rabbiin walitti kaasee jira. Amma booda garuu ilmoo tiyya kichaa tanas fuudhee ganda namarras olii gadiin deemee ilmoo tanas hin fafeessuuf jala. Sanis rabbiin naa haa baasu. Yoo rabbiin kiyya na tiise manuma kana keessan hangan jiru, hangan deemu jechuudha. Hangan ofirraa deemu manni biraa kaan hin barbaaddadheetii yeroo gabaabduu tana keessatti argadha, amma kan juus hin jiru. Rabbi narraa dhoorgu isas. Rabbi narraa haa dhorku, haaliqni ishumatti gara haa galchu. Ishiin dhaqee wardaa ajjeesee ittiin himti. Ishitti gara galee ishii haa fannisu mana san keessatti. Ani ishii umaa godhuu hin danda'u. Ishiin deemi wardaa ajjeese ittiin ishuma haa ajjeesu achi gara galee an rabbiin qaba. Rabbii kiyyaan na eega. Rabbiin narraa eega. Ishiin maraattuu natti qajeelchisuu waan feeteettee maraachitee, ishee jinnii ishiitiin maraachitee yoo natti qajeelchites rabbiin na eega jechuudhaani. Rabbumaan na eega jee ganaa mana kiyyarralleedha deemellee yoonin biinumaa fi sheeka barbaada fi ilmoo tiyyaaf gabbaye malee, rabbiin kana hunda bakka takkatti naa deebifnaan isaan gan darsa kiyya guuradhee mana kiyya keessa hara biyya tiyyaa bishaanillee taatu baafadhutti harrin an deddeemee mana namaa ilmoo wajjin deddeemu sin jiru. Yaa obboleeyyan kiyya, du'aa naa godha. Asumatti rabbiin hurreetti haa maruu, mana kee karaa wallaalchisu jaa Ibraahimillee. Inshaallah rabbiin akkasitti natti hin finne. Ilmoo tiyyas haalii dhiqicha. Haalii silaa amma ishiin manuma sanittuu fiddee dhaqeetuu nan fudhadha. Mana ishii sanitti gartee, mana ishii sanitti odoo fiddee silaa argee viidiyoo irraa martee dhaqeetuu nan fudhadha. Garuu ishii bira hin jiru, bakka biraa keesse. Rabbumaa beeka bakka ishiin keesse gaayi fidi ji'uttiin jira. Yaa rabbii kiyya, isuma haa fichisiisu. Rabbiin kiyya gaani danda'a. Itti kaasetuma. Dhayxee bakka keesse sanii haa fuutu ishiin. Hogga ishiin dhayxee fuute mana ishii dhaqee nin fudhadha jechuudha hangise san ilmootish. Dhaqee tan fudhadha. Rabbi ishii haa dhamaasu, ishumatti garagalchee dhamaate suuraan namaarraa deemte fiifu. Ishii wardaadhaan imaanarraa oofee, wardaadhaan suuraa namaarraa oofee, wardaa maraachee huccuu darbisiisee as keessa oofaa jetteeti. Ishii maraachee huccuu darbisiisee oofuun oolu haaliin garuu an rabbitti hoggan sabbaree rabbiin kiyya laal qabbanee fi natti naqeeti imaanan na guuta jechuudha. Rabbiin waan feete yoo natti dhuftes, wanni feete yoo natti dhuftes hammalachuu hin danda'an. Alhamdulillah jee rabbii kiyyatti shukrii godhe, waa hundisuma biraa natti dhufte sumaattu narraa dhoorga balaa hundaa jeete rabbii kiyyatti tawakkala. Rabbii kiyyattiin tawakkaladhaan, tawakkaltu alallah. Rabbi malee rabbiin jiru. Wanni biraa ta gabbaru hin jiru. Wanni biraa ta ishii godhus hin jiru. Ani sheexaana ishiitis. Akka ishiin silaa siirii gootee katti waa hunda dalayde kana anillee ilmuma namaati, garuu rabbiin sodaadha. Ilma namaan sodaadhu. Haaliqan sodaadha malee silaa addunyaa kanarraa ishii balleessuun sodaadhu anillee, garuu rabbiin sodaadhaani. Wanni rabbi caaleen jirtu. Tanumaafu an ammallee rabbumattiin ol gora jechuudha. Ilmoo tiyya haalinni idduu naa baasuuf deema kunoo. Laal maraattuu ishii maraachite ishumatti garagalchee, rabbiin ishitti garagalchee fidii ilmoo tana bakka keessee fidii fidii sin ajjeesaa jiruun jira. Du'a ishii yoo beekatuu baatte daftee fiddi micaa jechuudha. Mucaa kiyya hogga ishiin fidde nan fudhadha dhaqeen. Wani na daangessu hin jirtu. Waa takkas na godhuu hin dandeessu an. Wanni takka wanni ishiin na gootu hin jiru. Rabbi malee ilmi namaa lubbuunis gaafa Rabbi baase baati. Tanaaf obboleeyyan kiyya du'aa'ii naa godha. Du'aa'ii naa godha. Du'aa'ii naa godhuu hin dadhabitinaa. Nalleen hifatina. Inshaallah salaata shanan salaattan keessatti yaa Rabbi jaatuma du'aa'ii teessan naa godhaan jaa du'aa'ii teessanii. Balaa tana hunda tanarraa dhorgutti jirtu waan natti addeemu hunda narraa achi deebisu jirtu du'aa'ii teessanii inshaallah. Jazaan teessan jannataa nan hifatinaa du'aa'ii naa godhaan isiniin jabboleeyyan kiyya ka biyya tana keessa jirtanii fi ka biyya biraa keessa jirtan hundi keessanuu du'aa'ii teessaniin na bira dhaabbadhaadha. Inshaallah Rabbiin furmaata naa fiduuf deema fakkaata. Rabbiin furmaata anumaa fida. Micaa sanis deemetiin ofirraa barbaada. Amma harri itti taa'us hin jirtu. Ilmoo tiyyallee hin deemuni. Qabbanaa fi harkin isin dhukkuba. Amma ilmoo tiyyallee lafuma kaadheetuma manuma kiyya kana keessa hulaa itti cufadhee ilmoo tiyya. Deema jechuudha bakki inni itti taa'u hin jirtu. Biiniin bahee jedhan ammasii biinii sanis nan barbaada. Tana isaan walitti kaasee Rabbiin idduu naa fuudhuuf deemaa fakkaata ilmoo tiyya. Inshaa Allah. Sheekninis numa ba'a inshaa Allah. Isin du'aa'ii naa godha. Isin du'aa'ii naa godha. Inshaa Allah Rabbiin Bilaal kiyya. Fayyaa qaba Bilaal kiyya waa takkallee godhuu hin dandeessu ishiin yoo Rabbiin lubbuu irraan baasinis lubbuu baasuu hin dandeessu haga feete yoo tumtee akka feete gootellee cafayxeellee akka feete gootulleedha. Inshaa Allah. Maleekaa Rabbiitu harka dura naa qaba akka ishiin buqin godha itti. Waa takka hin ta'u ilmoon tiyya inshaa Allah fayya qaba. Fayyumaan naa galuu ta'a inshaa Allah. Yaa Rabbii kiyya Abrahaimuma kana gaa. Abrahaimuma kaaliinni itti garagalcha kana kaaliinni of beeksiseetuma miyyoo tana. Waan ishiin dalaydu kana guutuu agarsiisu maaliin ja'a miti ani. Rabbi agarsiisu. Waan ishiin isaanirra dalagutti jirtu kana haaliin isa agarsiisu ani waan hin jiruun hin qabu. Haaliin isa agarsiisetu ilmoo tiyya hedduu naa haa baasu an san booda isaan lameen akka fedhan haa wal godhanii nan dakalu. Ilmoo tiyya fudhannaan biinin naa fayyee bayee sababa kiyyaan maraatee sababa kiyyaan miciyyoon tun dila kana hunda gootee mucaa san wal aanee fayyee jennaan ani malan dhawadha inshaa Allah. Rabbiin mala naa dhaha. Rabbumaan mala naa dhaha sababa ilma namaa anillee nan tattaafadha. Du'aa'iin teessaniin na bira dhaabbadha obboleeyyan kiyya qaalii wannin isiniin jiru tanuma. Inshaa Allah gammachuun walitti nu haa deebisu. Inshaa Allah Bilaal kiyya argadhee biinillee argadhee ammallee bahee jira mitiire argadhee fayyisee inshaa Allah gammachuudhaan rabbiin kiyya walitti nu haa deebisu. Du'aa'ii teessaniin na bira dhaabbadhaa ilmaan Oromoo qaqqaalii.